Si galee? Sijjamar maali beektaa? Fakkeenyaaf amma anaaf atillee kana dura keessaa wal dubbisnee hin beeknu, asumarra wal dubbisne, nama tokko asumarra wal dubbistee tuma eegas keessa eegas booda keessaa wal dubbistee yaanii wajjin tarkaanfachuu dandeessa. Yoo rakkoo qabaate hinaafuu baannaan ani rakkoo qabu ani naasessa. Maaliifin kana si gaafadhe? Yaanii waan fuuldura kiyyaaf si wajjin deemuuf karoora qabuuf si gaafadhe malee kallee walli silaaf hin gaafadhu, si galee. Yeroo dirqama yaa akkatu jirti. Amala kan keessarraa hubachuu qaba. Sabaayii keessa Dirqama namni tokko. qaba. Okay. Yoo Yaa waan sun kana ammaa godhe dhugaa keetii namni tokko natti waliin. Yoo na waan kana godhe natti ni gammaddaa jedhee dirqama sammuu kiyyatti hubachuu qaba, si galee. Yaa dirqama ammaa namni karaa dheeraa waliin deemu tokko ammallee walii waliif hubatuun, maal akka jaallatu maal akka jibbu walii beekuun dirqama namarra jiraatudha. Yoo kana hin ta'in waliin deemuun fagoo hin deemamu bara. Dhugaa jechuudha. Kana gochuu keetiif baay'ee galatoomi, dhugaa rabbi. Namni maaltu jedha beektaa? Namni jaalala dura waan naan wal kabajuu fi wal dhaga'uudha. Si galee. Yaa kabaja keessa jaalalli jira waan ta'eef. Akkasuma. Hunda dursammaa kabajii hunda dursaa kabaja san keessa jecha waliif laallatuu keessa jaalalli waan jiruuf, si jammari jaalalli si jaalladhaa wal jaallanna manaa mana jechuun faayidaa hin qabu. Kabaja keessa jaalalatu jira. Jaalala san keessa ammoo kabajatu jira. Kana wal madaalchisanii waliif laaluun hedduu bareeda. Innaa ani bakka rakkoon qabu hanga wayyaa Oromoo nama 141 irratti hordoftoota kiyya qaalii fi gaarii, namaa kabajamaa, nama hedduu na jaalatu, nama baay'ee na kabaju irratti si gaafadheera. Saniifuu kana booddee akkatti sin arree so akka barbaandetti qoflee taphadhu jette. Yaani amali namaa nama amma fakkeenyaaf nama tokko amma asoo mukkee kana keessatti waan adda baaf waan adda naaf baaf adda baafadhee naaf hubadhe, waan keessaa hubadhee jira, maali kan jettu yoo ta'e, sejjammar nama tokko an namaan jaaladhutti ni naafa malee namaan hin jaalanne itti ni naafa, sii galee. Of course, yaa. Maaliif hinaafta jechuun kee bareeda. Gatiin si jaaladhu. Gatiin ati qoftiin akka anaaf anaaf ati anaaf ati ana kee akka nu lamaan bichii taanee jiraatu waan hin barbaadu. Gatiin si jaaladhu. Gatiin bifa guddaa si qabu. Gatiin eenyu olitti si ilaaluu fi sitti hinaafee sitti aaree nama tokko hin galchin gastii nama takkaan galin jedhee si lolaa jecha. Yoo sin jaalanne dammoo bakka feete galuu dandeetta, akka feete ta'es qaxaabbarii maal jedhi siin jedhaa jecha. Kuni dammoo Caalmaa dhugaa keeti yaa. Jireenya kan kee fuulduraaf na barbaaddee afaana turuu barbaaddee bakka gara jiru miilaa saba geesse, eessayyuu Awurooppaa miti, Dubaay miti, eessayyuu, okay, jaalala malee fageenya hin daangeessu, okay. Yaa, of course, yaa. Silaa jireenya kan kee fuulduraaf Arafaat walii tiyyaan tiyya qofa ta'uu qabdii jettee silaa yaadde, miidiyaa irratti as qaraaf balinaan hin jettu. Sababni maaliif nama tokko wajjin haasawitee wajjin kofaltee hin jaalatin jechuu afaan akkanatti afaan bira fidi hin nyaatinii jechaan. Okay, asirratti deebisiif qaba. Waan an dubbadhe keessa yoo jiraate, jecha anaaf malu tokko akkati nama biraatiin hin jenne wayi dammoo ijaan naan laaltu akka nama biraan laalis hin jedheetin ture. Kana keessatti ati har'a miidiyaarra dhuftee nama wajjin haasoftee fanarra miidiyaarra nama tokko nama na wajjumaan haasee qofa jaala keessa galuu akka hin dandeenyeef, nama tokko hubattee waliin gatteessee haasoftee yaada isaa hubattee walii galtee gasii baada sanii jaalalli dhufa malee. Galee akkanumatti lafaa kee waan har'a miidiyaa irratti wal agarreef, waan har'a viidiyoo keenya waliin haasofneef wal jaallachuu hin dandeenyu. Asii jammaru wanta miira siif qabu kan wal jecha sila anaan jechuu maltu san nama biraatiin akkatiin jedhu. Jechi si yookaan ammoo ija anaan laaluu qabdu siin akka nama biraan laali siin jedheera barsi galee. Hai lubbuu, maal jechuu akka inni leesh ilaalamma fakkeenyaaf. Ani already akka nama takkaatti si jaaladhaa mi'a. Ee si jaaladha. Live seenuu hin qabdu. Live yoo seente shamara galchuu hin qabdu. Dhiira qofaa wajjin daqiiqaa 5 taphattee irraa boqottu. Okay? Akkas. Maaliif? Mirga qaba. Gatii si jaaladhuu fi si qoxaxxa. Atis jireenya kan kee fuulduraaf silaa dhugaa saniin na jaalattee Arafaat hin ashkaabbaruu hin qabdu, dhiira takka galchuu hin qabdu, okay? Nama takka galchuu hin galtu, yeroo galtee shamara galchi daqiiqaa 5 ta'i irraa bahinaan jechuu turtee jecha. Ani jechuu laal duniyaa tanarratti jechuu jireenya kana keessatti ani Arafaatiin jazbittiin ati agartu tunii jechuu laaltee takkaffaa irratti jaaladheetiin dhabee jira. Jaaladheetiin argadhee jira. Jaalalti gatee akkam nama kafalchiistu. Wareegama akkam isiin nama kafalchiistu. Maal akka isiin ta'e aniin achi agartu tuni namaa jedhee mataa kiyya dhabee jira. Of dhabee jira namaa jedhee. Okay? Of dhabee nama sanillee dhabee. Dammoo nama jaaladhee illee argadheera. Maaliif? Kana hunda nan beekan. So gabaabsee maal siin jechuu barbaade? Namni tokko gaafa jireenya isaa fuulduraaf jireenya kana jechuun bultii jechuun laa wasaasa sii galee karaa lachuutiin qaban malee hin taatu. An si jaaladhee yookiin na jaalanne rakkoodha. Ati na jaalattee yoo na si jaalanne rakkoodha. Okay? Gama lamaanii jechaa bultii. So jammar namni dhugaa si jaalatu namni jireenya isaa fuulduraaf si barbaadu isii kana haadha manaa godhadhaa bultiif hin barbaadaa jedhee namni oolche kaawwatee miidiyaa irratti ashkaaraa abbarisiin hin jiru. Kaan wajji taphadhu kaan wajjin taphadhu isin hin jiru. Si jaalateemi yeroo qabdan wajji seentanii taphattanii yeroo teessan akka gaarii dabarsitan. Yeroo taan hojiidha. Yeroo hojii hin qabne isin lamaan waliif dawwaltanii jechuu keessaa waan jiru haasofitanii iccitii waan qabdan keessaa fixattanii miidiyaa irratti koflaa fi taphaaf ol baatanii jecha isin lamaan qofti. Miidiyaa jechuun kan taphaati malee bakka jaalala ibsatanii miti yookiin bakka jaalala ibsatan keessaan. Of Family course. isinillee gorsa isiniif haa ta'u. Akka wallaanummaa Arafaatitti isin gorsaa jira. Warri shamaraa warri nu hordoftan jechuudha. Warri dhiiraatillee warri si jaalan akka fedhan jettan I don't know. Namni akkasii macheen bultiif si barbaadu. Namni bultiif si barbaadu.